Kabajamtoota hordoftoota chaanaala Ahmad Oromoo, baga nagaan jiraattan. Tole, har'a amantiilee ajaa'ibaa addunyaa keessa jiran sadii sinii qabadhee dhufe. Sadan kunneen tokko tokko caala, ajaa'ibummaan tokko tokko caala, waa hakaza wajjin ilaallaa hin ajaa'ibtani. Almuhim, gara viidiyoo keenyatti osoo hin seenin dura, yoo haaraa taate subscribe gochuu hin dagatinii siin jenna. Daawwattee sitti tole booda immoo share gochuu hin dagatin, akkasuma like gochuu hin dagatin. Kun akka hamilee goggodhannee wantoota adda addaa finnee isin biraan geennu nu godha. Akkasuma yoo yaada akka qabaattu taate komantii jala barreessuu hin dagatiniif. Viidiyoon dheeratee jira, gara amantii isa jalqabaatitti wajjin seenna. Tole, inni tokkoffaa maqaan isaa Saarjii Anatolofee jedhama. Lammii biyya Raashiyaati. Wataaddara ture. Wataaddara kana osumaa dalagataa jiru nagaa rabbiitiin, laakiin dafee hin dhufu, yaani dawaama isaa seeraan hin dhaqu. Hojii isaa kana kabajee seeraan hin argamu. Wayita maraa maa turte jedhanii, daqiiqaa 5tu hafe, isin bira gahee jira. Almuhim, wataaddarri seera qaba waan ta'eef ofirraa ari'an. Ati hojiidhaaf hin taatu jedhanii ni ari'an. San booda baay'ee aare, akkasuma baay'ee gadoo qabate. Gadoo qabate ari'amuu isaa saniin. San booda achumaa deebi'ee saarjiyoon kenna maal jedhe? Ani Yesuusii fin jedhe. Inni haa jedhu, namoota inni Yesuus jedhanii itti amanantu na ajaa'ibsiisa. Almuhim, achi deebi'ee biyya Saayiberiyaatti mana waaqeffannaa yookaan beeta kiristaanaa guddaa isaa, masjida isaa ijaaratee, kitaaba ofiillee barreeffatee, san booda namoonni itti seenanii hordofuu ni jalqaban. Almuhim, warroonni baadiyyaa kunniin hordofuu ni jalqabee nagahuma rabbiitiin jiraata. Laakiin amantii isaa seenuudhaaf arkaanni imaanaa isa biratti jechuudha. Ati nama imaana qabu ta'uudhaaf isa biratti duniyaan, birriin wasaka addunyaati. Kanaafuu birrii qabdan hundaa as kennaa jee birrii namootarraa guurate. Shaayiin haraamaa, shaayii yoo dhuyde nama shirkii dalage isa biratti, buna yoo dhuyde nama shirkii dalage, foon yoo nyaatte nama shirkii dalage isa biratti. Almuhim, osuma akkasitti jiru bara 2020tti wataaddaraa fi poolisiin biyya Raashiyaa namtichi kun abazzaane abazza'ee jira qabaa jedhanii dhaqanii mataa isaa luuccaa kanaan harkisanii gara mana hidhaa seensan. Laakiin wanni isin ajaa'ibsiisu, wayita mana isaa cabsan masaaraa adda addaa, birrii namoota irraa guurame achi keessatti argame, shaahii nama dhoggo achi keessa, mana isaa keessa shaahii, buna, maxaxxiilee adda addaa, firiijii isaa wayita banan fooniin ka guutame. Yaani gabaabinumatti namtichi leebaadha jechuudha. Hattuudha jechuudha. Waan namoota irraa dhooggaa ba'e ofii isaatii fayyadamaa ture. Yaani guyya guyyaa uummata hin dhooggaa. Ammoo nama ajaa'ibsu, kitaaba inni barreessan illee namni biraa dubbisuu hin danda'u. Ofii isaatii sa'aatii barbaade, sa'aatii itti toletti gaararraa gadi bu'ee, namoonni jala dhaabatanii hadiisaa yookaan waan kitaaba irra jiru sanirraa lamaan sadan takka darbatee ofirraa tara. Almuhim, akirri isaa bara 2020 bara qabamee jechuudha. Baga qabame. Kana hidhaayyuu baasuu hin qaban, hattuu qaba. Lammaffaan kun ammoo ka jalqabaa sana irra kijibaa guddaadha. Alfolokaamoo jedhama. Lammii biyya Niijeeriyaati yookaan Daba Afrikaa naaf fakkaata. Alfolokaamoon kuni ani qarqaarsa rabbiiti ofiin jedha. Yaani gaybii beekaa, waan dhufuu fuulduratti beekaa, akkasuma nama du'e kaasaa, nama ijji isaa badde fayyisaa, waa kaasaa dalagaan isaa. Alfolokaamoon kun madraki irratti wayita bahu, yaani akka nafaa jala ebaluu Ahmad Muhammad ka jedhamu akkana bara hagana haganaatitti wanni akkanaa si dhukkubee, amma waan akkana akkanaa qabdaa, ayikoottu sin jedha. San booda achumatti si fayyisa. Alfolokaamoon kun wantoota ajaa'ibaa hedduu dalaga. Live, yaani ismoo viidiyoodhaan nama du'e wayita kaasu agarsiisa. Laakiin viidiyoo isaa sana wayita xiinxalletanii agartan, namtichi inni du'ee jedhee kaasu sun osoo inni hin kaasin durayyuu akka inni gara hafuura baafatu garaa isaa kana sosochoosa. Kana hunda irraa wanni nama ajaa'ibsiisu ammoo, obbo Alfolokaamoon kun ka qarqaarsa waaqaa ofiin jedhu yookaan waaqa ofiin jedhu kuni chaanaala qaba YouTube irra. Subscribe naa godhaa jedha. Like, share gochuu hin dagatina. Alfulookaamo chaanaala qabu. Alfulookaamo jedhaatii barbaada. Suuraa isaa siniif ka'a. Sinii galee akkanatti kunillee sobee nyaataa jechuudha. Ani ammoo kana ajaa'ibsu kana hunda keessa namoota isatti amanan sanniintu na ajaa'ibsa. Hatta wayita inni mikrafoona isaa warqii fakkaatu san qabatee boo kun hin bo'aa, kun hin iyyaa, yaani akkamitti akka itti amanan, yaani ilmi namaa sadarkaa doofummaa keessa sadarkaa darajaa ajaa'ibaa irra jira jechuu dandeetta. Sadaffaa kun ammoo hunda lamaan jalqabaa caala. Maaliifi yakka ajaa'ibaa dalage. Dur zamana durii Ameerikaa keessatti gurraachaa fi adiin sanyummaatu jira, yaani adii fi gurraacha hedduuti. Bakka adiin dhaqu gurraachi dhaquu hin danda'u. Dhoggaadha jechuu waan ta'eef. San booda Jiimii Joonsiin kun dhufee maal jedhee, dur yaani zamana duraanii sanitti gurraachi beeta kiristaana adii seenuu hin danda'u dhoggaa waan ta'eef jechuudha. Jiimii Joonsiin kun dhufee maal jedhee, ani beeta kiristaana wahii in ijaara jedhee ijaare. Erga ijaare booda beeta kiristaana ani ijaare kana diimaanillee gurraachillee hundinuu seenuu hin danda'a jedhe. Uummanni gurraacha kun baay'ee isa jaalate, akkasuma namoonni adiin ka gurraacha hin jibbine kunniin baay'ee isa jaalatan. Maaliif keerii dalagaa jira. Haaluma saniin itti keerii adda addaa dalagee san booda baay'ee jaalatame. Erga baay'ee jaalateen booda keerii ani har'aan achi keerii hin dalagu jedhe. Maaliif jennaan ana rabbukum laala, ani rabbiin ta'ee jira jedheen. San booda namoonni akkasitti isa jaalatan sunniin itti amanuu jalqaban. Jiimii Joonsii sanitti. San booda namoonni hedduun isatti yaani marfamanii isa jaalachuu jalqabanii isa gabbaruu erga jalqaban booda maal jedhe, as Ameerikaa keessa illee hin teennu, nu dabbaree jira, kaaba Ameerikaatti haa gallu, warri nu hordoftan kottaa kaa jedheenii fudhatee baadiyaa wahiititti, baadiyaa wahii addatti hojjenna jedhe, yaani dawla adda kennaatti hojjenna. Johnstown jedhee magaalaa wayii hojjete. Magaalaa tana erga hojjete booda dubartoota seenaa kennaa jedhee dubartoota isaanii fuudhee akkasitti taphataa, namni amantii isaa seenee bahuu hin danda'u, hin ajjeefama. San booda Ameerikaan hin jibbite gocha inni godhu kanneen jechuu, oduu adda addaatu irraa baha jechuu informationa. Almuhim san booda gaaf tokko gaazexanyoonni koongirees Ameerikaa irraa gaazexanyoonni wajjiin bakka san dhaqan laaluudhaaf, yaani dubbiin tun dhugaa moo dhugaa miti. Wayita achi gahanii abboo dubbiin tun dhugaadhaa moo dhugaa miti jedhanii wayita gaafatanii jara hunda isaanii fixe. Yeroo kana mootummaan Ameerikaa aaree achi dhaqee isa balleessuuf wayita ta'u dubbiin isa bira geette. San booda maal jedhee, uummata isa hordofan hundaan jannanni nu waamtee jirti jedhe. Kanaafuu namni jannata seenuu barbaadu jira jedhe. Ee, jannata seenuu barbaanna jedhaniin warroonni isa hordofan. Jannanni si waamee jira jedhee warroota isa hordofan hundaan jannanni si waamte jedheeni amansiisan. Booda maal jedhee, guyyaa akkanaa akkanaa jedhee guyyaa murteeffatanii marzii nu hundinuu marzii kana dhuynee summii kana dhuynee du'uu qabnaa jedhe. Daa'ima ijoollee xixiqqoo dura obaasuu qabna, maaliif waan sodaataniif dhuguu waan hin dandeenyeef dura jara obaasnee san booda nu duubaan dhuynaa jedhe. Waa hakaza ijoollee daa'ima obaasanii jarrillee hin dhuganii, innillee dhugee du'ee, akkasitti amantiin haywaana kana kuftee jechuudha. Ilmi namaa yoo waa hin baratin jechuun hin dandeenyu sadarkaa kana ka gahu. La, ilmi namaa yoo rabbiin sammuu isaa kana qulfii guddaa itti godhe qulfiin kun irraa hin bu'u yoo hin qoratin, yoo waa hin baratin, yoo waa hin dudubbisin jechuudha. Ni galee gowwummaarraa ilmi namaa wanni hin daleene hin jiru. Inni ammaan rabbi jedhe namni itti amanee salphamatti. Inni adda isaa mootummaan Ameerikaa hin dhiisuu dhufee na ajjeesa jedhee waan dhagahee waan beekuuf kana hundaa waliin kana hunda irratti yakka dalagee isaanillee fixee ofii isaatillee du'ee jechuudha. Rabbi waan akkanaa namarraa haa eegu. Tole, har'aaf asuma irratti xumuruuf deemaa jirra viidiyoo kenna. Yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Warroonni haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatina. Nagaan naaf tura.